Namni dhukkubaan mokkoramtee, namni hisdiin mokkoramtee, namni sihiriin mokkoramtee, namni yeroo hunda horiin kee lama ta'uu dadhabe birriin kee, namni jireenya keetti daanoon galee, namni jireenya keetti hantuunni galee, namni jireenya keetti dukkanni galee ballisi harka kee. Inni yoo waa namaa godhe maa goote namni isaan hin jenne sun waan si dhibde hadha rabbi sirraa kaasu amiin jedhe. Hin jenne amiin na jalaa jedhi. Namni hojjattee nagattee nama ta'uu dadhabde. Namni deemtee teessee nama ta'uu dadhabde. Namni namni waa qabatee jira waa ol kaatee jira ol kaachuu dadhabde. Idnii Rabbiitiin guyyattiin guyyaa Jumaati. Guyyaa kana keessa jedhe Nabi Muhammad. Sa'atii tokko jira jedhan. Sa'atii namni yoo harka Rabbiin jala qabe Rabbi harka irra waa nama kaa'u. Ni feetamu hin feetu sa'atii san. Bal'is harka kee Rabbi jala. Ulaan yeroo dheeraa sitti cufamtee hadha siif banamtu. Uraa yeroo dheeraa si diddee hadha siif banamtu. Namni biyyatti rakkatte, namni biyyaa baatee rakkatte, namni biyya kana qabamte, namni biyyaa baatee hidhamte. Hidhaa ma'naa hidhaa zaahiraa hadha rabbi sirraa haa hiiku. Guyyaan guyyaa jumaati. Yaa rabbi nama du'aa'ii kana aamin jedhee biyya jirutti isa namiira jiru ta'e isa masgiida keessaa ta'e isa bakkee jiru ta'e isa dawlaa arabaa jiru ta'e Isa hidhamee jiru rakkatee jiru isa jiruun harkaa wal bixisee kontaaktii wal godhe isin namaa sirreessa yaa rabbi naa sirreessiif. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rahmaanu amiin. Sa'atittii guyyaa irraa kana yaa rabbi nu biran dabarsin. Uduu rakkinni keenya ni hiikkatin guyyattiin addaa haduun nurraan dhihin. Odoo islaamni furmaatan arganne aduun addaa nurraan dhihin. Odoo galmeen faqrii nurraan cufamne dhiira dubartiin haduun har'aa nurraan dhihin. Odoo inni hidhame hin hiikamin haduun addaa nurraan dhihin. Kanaaf duuba kanaaf dhaamsan isinii dhaama du'aayin isinii godhe kana.